Ashamaar kafune kabajamtoota biyyaalatamtu channel ko bohud akkam jira jirtani fayyaan qabaayata kasumale akkam nagaya fayyaa argamachuu guddoo taangaan kamtu takkaanii gafa kasan dhufee jira asmaan gammachuun keessumaa maal jettan waayif jaalalaa kan jedhamu yuutubara guddaa Oromoo qabdu kasa isa tokko Firoomsaa Abdullaa eessatti dhalate eessatti guddate yoo jettan kan itti dhalate dadar qobboo magaalaa qobboo irraa kan jirachaa ture fakki yuutubara dalagaa ture magaalaa Yemen Sanahaa Saudi Arabiyaa Riyaad Jiddaa hojii artii diraamaalee fi riyaalshiinii fi koomedii fi waan kana kan fakkaatu hojjechaa ture nama jabaa Oromoo qabdu keessaa Firoomsaa Abdullaa isa tokko akkasumatti asumaan ilaabuu isaatiif hidhamuu isaatiif hedduun gaddaa ture Facebook kiyyaa fi peejii kiyyarratti hedduun naanneessaa ture waa'ee isaa kana akkasumatti obboleessa kiyyarra hidhaabuu kanaa fi gammachuun tiyya maal jedhamu garuu gammachuu isarraa ka'een haflaa godhuun oolan akka allaatutti gammachuun tiyya haflaa fi qophii addaa gibjaa godhuun akkaan godhuun hawwii qabaa yaati jaalala isaa keessa maal jaasinee obboleessa kiyya Firoomsaan eenyu Firoomsaa Abdullaa jechuun ana biroo jechuudha qobboo jechuudha obboleessa kiyya ijoollee qobboo ani kan jaaladhu nama yuutubara na barsiise nama yuutubara akkaan hojjedhu na gorsaa ture nama gama artiitti na dhiibaa ture yeroo san keessatti anjalaatitaatiin ture nama akkasii nama jabaadha inni hidhamuu isaa irratti ana artiin hojjedha jeen kaane turan gama artii kan hin dhufuu danda'an obboleessa kiyya kaayoo isaa san lafa kaayee sabskiraayib 46 hidhame firoon osoo hojjechuu jiru sabskiraayib 46 fi 600 viyuu nama miliyoona 5 hidhame beeytanii nama jabaa ta'uusaa osoo inni kan artiin na kadhatuutti obboleessa kiyyaasii akka Saudi Arabiyaa deemetti na bira hidhame ara hidhaa boosaatiif biyya abbaa isaa Oromiyaa Finfinnee du'ee jira Finfinnee haa daawwatu osumaan daawwatee Finfinnee daawwatee karaa Oromiyaa bahaa Harargeetti adeemuun isin jaa iddoo dhaloota isaa hin hanqatu maatii isaatii fi warri keenyaas warri isaaniitis eegaa jiranii obboleessa kiyya kana namayyuu akkanumatti hedduu jaalataa ganaallee jaalala isaa qilleensa rabbi alaaqoo Firoomsaan bahuudhaaf galanni keenyutti karaa biidachii samii uumeeti yaa rabbi galatoom illee obboleessa kiyya fi ana barsiisuu feeti garuu an Ibrahim fagaadhee Yemaniin jira ammallee asuma yookaan Yemen jiru kana akka nama isa biriyyuutti hin filaalan hidhaan shaamiziidha jennee dhumti Firoom Abdullaa eenyu namni Firoom Beenalee jiraachuun oolu nama hedduutu hin beekne itti fakkaata Oromoo miliyoona 70 keessaa walqinni yoo beektanillee galatooma kan Beenalee isin barsiisaa Firoon eenyu asuma ni cina laala diraamaalee isaa kana isin gadhiiseetiin jira diraamaa isaa kanarraa hanga xiqqoo daawwadhaadha walitti deebina xiqqoo diraamaa isaa kana turtii waliin goona daawwadhaa guyyaa takkatti si darfitee haasaa ittiin dhiistu haasaa anaasaa kiyya feetanii see garuu falas hin haasa'u humna jallaatti haasa'e jechaa itti haasa'e hin haasa'u ati haasa'eef daawwadhaa xiqqishamee hedduu keessumaa tokkollee afaradheetiin jira asumaan yeroo xiqqoo booda keessumaa nama isa jaalatu nama isa dinqisiifatu nama firoo jaalaturraa isa tokkollee afaradheetiin jira yuutubara guddaadha inni kunilleen namni Beenalee yoo jiraata waliin simbirsa yaama inni kunilleen saayif kiyya inni kunilleen Firoomsaa kana hedduu hojii nyaatee yaaba firoon bahuudhaaf hedduun gammachuu qaba jee halkanirraa firoorraa osoo malee hin taa'u gammachuu yoonii mataallee fidee taa'u jira yoo qabu waan isa keessa jiru isa xiqqoo booda isiniif dhufaa daqiiqaa 3 booda ni dhufaa isaas eegu jira makiinaa isaa takka qabatee deemaa jira karaa kiyya amma karaa diindila wayii kana ga'ee jira isallee deeyina xiqqoo booda walitti dachaan dhaabbadha daqiiqa 3 booda na eeggadhaa dhufaa jiran illeen inni nu gisee gibbii seenee naaf dhadhaa hula dhadhaaniin beeka tabiyaa isaatiin beeka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai fidaa aku punya jenne. Akkasuma funyaani fidee dhufee tabiyaa isaatti halkan gidduu deemanii funyaani dhata. Akkasii beeka garaallee. اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خويا تتابع جالت انت خيمه يعني خدرت هسه خدي قبول اوكي خويا تتابع جالت انت قبول درس مانغا يوتيوب سا channel لسا سبسكرايب لايك شير قول ده ساسين يا داو تتابع خويا انت خين اران تريكا كوبي نتي كبني شنو دغا خنون افيري كوتا راسرتا باي فرون ارغا غمچو فروتيف اسيتي نو افيرو ساتي خاو اكنا كاميرا نو سليسين جميل
ana waa'ee firoo raasuu ni jennu ture. Okey egaa na dura taasisuu kee fixeen saabona akka tarbu. Hawaasa gammachuu wayiidhamtii miti. Gammachuu namtu waayee Mara kachaa turre du'aa inni gurraa naafis gurraa turre. Qeebalamtee. Jirtiin beektu. Okey Usmaanuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya egaa firoo yaani firoomsaa Abdallaa namni beenu jiru yuutuubiin isaa chaanel isaa jechuun waayifii jaalalaa kan jiru kanneen waliin beenu san jechuudha jechuudha. Nama dhugaa koomedii diraamaa waan ajaa'ibaati shaafaa nama godhu ture jechuudha. Akkasumaan egaa daawwattoota of kaasaa sadarkaa bakka namni geessu hin gaara maaliif amma eegalee hawwii qabu maaliif saniif waan ta'eef hawwii isaa kan of kaasaa simmeetii hedduu tokko waan ta'eef ammoo garuu obboleessa kiyya bahuu keetiif hedduu takka gammannee gammachiistee jirta. Asumaan egaa firoo baga nagaa baatee siin jenna egaa viidiyoo tana yoo rabbiin akka carraa si birgeesse asumaan egaa salaatti obboleessa kiyya viidiyoon dirqama dheetti. Inshaallah. Suuraa dhooyte seenti mana keenya. Hayyeegaa asumaan egaa viidiyoon isaa kanneen laata sirna birta qabu. Harka fuunee firoo yaani firoo. Alhamdulillah lule. Asham harka fuunee firoo jenne. Okey egaa firoomsaa Abdallaa arraan tana manina Suudii keessa waggaa yoo kamitti kaate waggaa lama hidhamuun oolu arraan tanachi keessaa gabbuun isaa hedduu takka maaliif nu gammachiisee ture. Garuu akkuma hidhamuun isaa gadda nu taateeti bahuun isaa gammachuu nu taate yaani gadda tokkoo fi dura yaani oggo gaddan booda gadda tokko booda dirqama gammachuun nuuf deemsa. Rakkoo booda bal'oo dhufaa hin janta. Daawwattoota keenya afaan Oromoo kugaatti kishoo dhiifama daawwattootaa fi kabajamtoota keenya sagantaan har'a qabannees fi dhufnee kana fakkaataa anillee egaa yoon ifi chaanela qabaachuu illee baadhu gaa'e. Chaanela qabaachuu baadhu subscribe kuma godhan qabdaa argu. Okey daawwattoota fi kabajamtoota keenya anillee egaa kana beektan hin beeknitu bultumtiif chaanela jechuuf chaanela kiyya. Anu hin kaafne akka subscribe kuma lamaan dubbatu ati kun godhan akkamitti inshallah mara kon qabu ni geessa obboleessa kiyya ni geessa boksanii si bakka kun waan qalaalidha subscribe kun godhan jechuun waan qalaalidha. Inshallah daawwattoota keenya bakka namoonni guddaa isin hin geessanii geenyee abdii qabna. Asumaan egaa warreen addunyaa irra jiran ilaalaa nuuf xumuraa viidiyoo tana dhaalaadha. Dhuma irratti isinitti tolle moo isinitti akkam isin goone waan akkanarraa nu haasaa. Meegaa irra gaafii nu gaafachuu baattanii sassarra na gaafadhaa koomentii barreessaa ati isa maaliif waan akkanarraa hin teenye waan akkanaa afaan Oromoo likkittaasee illee waan jettan yoo dhabdan. Gammachuu waa'eef jaalalaa hedduumtu Usmaan gammachuu waa'eef jaalalaa kutaa tokkoffaa qabnee jaalalaa kutaa lama barate waan qabannee dhiyaannu isin dibnaa Usmaan waa'eef jaalalaa xiqqishoo viidiyoo isaa tanarkina daawwadhaa yookiin asiin daawwadhu mee xiqqishoo. Jaalameen jaasate. Mee dhaggeeffadhu xiqqottee inaati waa'ee diraamaa isaa kanaati mee dhaggeeffadhu diraamaa isaa kana. Diraamaa isa kana waa'eef jaalalaa keessa ani kun jaallu isa kana laala. Inu akka jedhu haasaa isiidhaaf dabarsuu akkaataa viidiyoo sammarree yoo isin ajaa'ibdan viidiyoo mashaqqaa meeqan marree jechuudha. Akkasii. Bichoora hachaandee kee barooso bichoon ulaa itti gabbaatee irraa dhorku baate. Eenyisa tojjelo irraa dhorkite sun. Tumtiin tajaajibaati barbiyo. Haadha mana isaati. Jiwusaa kuma 700 daawwatamee qaba. Ijoollee sinis illee ni beekama. Ijoollee san takka biyya galtee jirti. Biiftuun suuqii rabeera galtee. Takka michoon tun tanna hojii dalaga diraamaa kan diraamaa maa agarsiisa. Biyya jirti dhiyoo. Tinti Afrooppaartii michoo san keessaa warree hojii dalaga diraamaa kana dalagan keessaa takka Afrooppaartii abdataa Kingi Oroon jedhanii biyya tan waliin jirru ta'an hafe inni saayibaa waan ta'eef. Kingi Oroon as jira michoon ammoo koloniin biyya galtee warreen diraamaa. Biiftuun rabeera biyya galtee jirti haati mana isaa maatii isaati isinis ilmoota kadhattee biyyatti daa'imni sana hin maqaas tan Asumaanii waliin barsiifna isaanii fuuldura paartii kutaa tasaafaqatti walitti agarra isin jaa. Asumaan oga viidiyoo itti aantu walitti deemnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube kana subscribe like share godhuu hin dagatinaa. Xiqqishoo daawwadhaa viidiyoo sanallee. Maqaa isii qofa miti maqaa baay'isii